Sheekh Jaabir gaafadha yoo leenca kajoo kun isa taate. Ustaaza, mucaan kun akkama himetti namni saphee jedhamu kun Dabbaalii fi Hamzaa Sheekh Jaabir faa keessaan dubbiseetiin jira. Mucaa san bira deebi'ii beeksisa akka nuti goonutti fiidoo takka irraa waraabinaan jaani si bira dhufeetiin fiidoo sirra. Yaaboo, waa takka irraan beeku waan ammaa haasa'u jirtan. Garuu gurbaan kun karaa Dirree Dhawaa keessa jiraata, ni kafala gatii waan tanaa na amane. Gatii maqaa keenyaan online irratti ol ba'ee Hamzaan na erge jee maallaqa nyaate kana wallaahi Akka beeksisaatti hojjennaan nutti ergitaa naan jedhan itti dhufutti mucaa gammachiisee bar abdachiisee bar jara dubbisee ijoollee wali qabeetiin jaaru jira, guruppii jaareetiin gorsaa jira, sinna erganii fiidoon sirraa waraabaa guruppii keessattiin ergaa ha waan noolii kontiraata 2000 yee baay'ee walumaa galatti birri 7000 Itoophiyaa mucaa. Aboo, Ustaaza namni beeksiin nama gargaara biyya birallee keessa haa sodaadhu. nyaatu, nama haala kana jiru akkamiin nyaata dabbaarri. Wallaahi ustaaza kiyya, mucaan kun edda miseengaraan namaan na fide fincaan fincaanan viidiyoo keessatti mucaa kana maddii ta'a. Wallaahi fincaan fincaanii. Mucaa ammatti agartu kan amma namaa wallee fuudhee kursii gubbaa kaayee waan akka xaawulaa duuba kaayee na fakkaata malee edda luqaa keessa ciisaa fincaan inni fincaane miikaa shaantii keessatti as isa maddii ta'an. Irkadhee sin taa'uudha jira dabbaal irkadhee makadhaa. Kun ustaaza la. Ah, Kun aboo duba ustaaza mee ilaa rabbi ilaa. sodaadhaa. Mee addunyaan Amma kun baddee fincaan badde ilaa. Mee laalaa nama kana fincaanurraa namni akkamii maallaqa nyaata jira. Kun olaanaa jara keenya. Nama 1900 Amma nama jirtanii hundi kana keessan taa'ee nama. fincaanurraa akkamii maallaqa nyaata, rabbi Nammu sodaadhaa. artistii saphee finjoo saniimsa dabbaal. Kanuma kun kan suuraa isaa sirra kaa'e kana. Kan. Harka akkatti. Okay. Habibi, akkaawuntii ni qabdaati? Nin qabee. Akkaawuntii mataa keetii ni qabdaa? Nin qabee. Hayyee, dhageeffadhu. Kan si gargaaru Rabbi. Rabbii gaditti kan si gargaaru Oromoodha. Oromoon sun ammaas as jirti, si dhageessi. Okay? Birrii sapheen si nyaate san birrii Itoophiyaa 7000 mi? Obboleessi keenya maammeen poolisiin maammee poolisii dubbadhu. Qarshii 10,000 siifin galcha, ammaan si galcha qarshii 10,000 akkaantii na erge. Qarshii 7000 inni si nyaate san irratti qarshii 3000 daanee maammeen kophaa isaatti 10,000 si erga. Tokko qabaddaa. Allahu akbar. Qabaddaa. Maammee poolisii hundi keessanii beeytanii qabaddaa. Okay. Akkaawwantii migista akka namni hundi haa qabatu. Ammuma eebirri seenaa migista kaa gammachiifnu. Birriin kan kee ni jira biroo. Birrii ni qabdaa? Ni jira, ni jira. Birrii si wajji. Hunda ijoolleen amma Yaa. seentee haa waan dandeessu nama irra sii darbee aara kana nu Okay. Natti mi'ee birrii kee dafi. Yoo sapheen nama gargaare malaalla. Ebirriin tun maali? Ebirriin maqaa biraatti ittiin jirti. Rakkoon qabu, natti himi. Garuu anuma kan itti fayyadamu. Rakkoo takka qabu, natti himi. Rakkoon qabu maquma. Okay, rakkoo qabu, natti himi. 09 09 natti himi. 09 86 86 28 28 50 Ayyee. 57. 57. Maqaan eenyu? Muktaar Ali Abdallaa jaa. Muktaar Ali Abdallah. Amani dalagaa mi'a birriin keessan? Ni dalaga, ni dalaga, anumaatti. Okay. Anumaatti. Kunoo laala. Abbaan birrii san. Ayyaa Hamza, Hamza dubbadhu. Birrii qabadhaati namuu gis takka akkaawwantii birrii teessa keessa gasseenaa. Akkanuma ijoolleen famousiidha jettee ganda keessa teessee birrii har'a irraa nyaatte sani dachaa goonee irra buusnaa fi namuutu birrii kana fudhadhaa gasseenaa birrii keessan keessa. Seenaa fi Daqiiqaa warri takka birrii booda qabdan. Seenaa hundi keessan. Akkaawwantii illee nu qopheesse dabbaal daqiiqaa takka booda akkaawwantii illee warri akkaawwantii Ayyee. afaan itti migis takka akkaawwantii. Akkaawuntiin obbo Takka sirrii dhageeffadhaa. Warri Itoophiyaa, warri Somaaliyaa hadaraa Rabbii mucaa if jalatti fincaanee if jalatti udaanu ijoolleen biyya keessaa si gargaarettee birrii irraa nyaatte kana ni gargaarraa bira dhaabbanna warri jettan. Warri fayyaa qabdan kan waan Rabbiin isin kan harka keessan irraa qabdan. Hamzaa Keejaa Birnu bira jira. Hamzaa Hajii ni jira. Absabardii ni jira. Mucaa kana eebirriin isaa asirra jira. Warri eebirrii qabdan eebirrii keessan keessa seenaati. 1000, 5000, 10,000, 15,000, 20,000 qarshii 500 maan taane ni fayyadaan. Ni fayyadaan. Rabbiin deebisee sii kannate immoo fayyaa qabda, birrii qabda, Rabbiin si kanne isa obboleessa kee hiriyaa kee kasilaa ce'ee carraaqatu Rabbi akka waliin maree kaa'ee waan qabdurraan tuffatini 100 maan taane xiiqii keessa seenaatii miira keessa seenaa waan qabdanirraa eebirrii kanarratti arjoomaaf. Eebirriin kun harka isaa jira. Daqiiqaa 10 15 booda eebirrii kana lafaa fuuneeti birriin meeqa akka irra galte laallaa ammumarraa kaasaa warri eebirrii qabdan. Eebiriidhaan waan qabdan keessa nu buufadhaa. Akkaawuntii illee isinitti hima. Abu Sabreddiin welcome. Akkaawuntiin isinii hima guutakka. Akkaawwantii gis takka dhaa walitti dhaabii nama akkaawwantii jiru kana hundaa aara baasna. Ayyee hoggu takka hundi keessan qophaa'a. Hoggu takka hundi keessan naa qophaa'a warra eegala jirtanii maammee kiyya naa obsi dubbatta. Warra eegala jirtan yoo bilbila lama qabaattan bilbila tokko tokko fudhadhaa. Mana lakkoofsaa keessa seenaa. Warri qalama qabdan dabtara irrattis haa ta'u harka keessan irrattis naa Hamzaa Sheikh Jaabiriin na erge je'ee gurbaan kun maallaqa kana nyaatee miskiina gartee harki naaffate kanarraa maallaqa nyaate jechuun namni tokko ka amma boodaafillee Hamzaa Dabbaal ebalu jinnii je'ee deddeemu yoo jiraate bakka amma nutti hin Isaan mootii sarara himaa godhachuu galatoom itti fufaa. Itti fufi fayyaa ta'e. Okay, warri eebiriidhaa kan Itoophiyaa keessa jirtan, kan Somaalee keessa jirtan, eebirri mucaa kanaa qabatan jee yaada. Obboleessa kiyya muutiif irraa kaasiti akkaawuntii kanatti himagu takka. Rabbii isinume sodaadhaati warri eebirri mucaa kanaa fudhattanii itti bilbilu jirtan itti bilbilina. Rabbi sodaadhaa itti bilbilina. Itti bilbilu jiranii mi? Itti bilbilu jiranii. Bu'i deebi, bu'i deebi. Hoo hoo gabbu'i, gabbu'i deebi. Deebi obboleessa takka takka barreeffadhu. Ittiin bilbilinaa. Rabbi ijaa ittiin bilbilinaa. Bilbila tokko qofa qabaa. Yaasin ati akkaawwantiin si bira ni jira. Kadeen amma duraa san isaa yoo dhaluu jira. Viidiyoo uffata sadii dura bar Hamzaa kiyya. Ama sadii dura warraa miti. Okay. Takka takka barreessi obboleessa kiyya sira girtaa bitaa juukeettu. Takka takka barreeffadhu. Takka takka barreeffadhu. Akkaawuntii isiniif maxxansaa qoyaa warra akkaawuntiin jira jira naannoo dura. No akkaawuntii sobaa kootu biloogiin su godha almaa haadha Biloog godha warra akkaawuntii akkanumatti fi kaa'u kan kootu. Hattuu akka gurbaa kanaa jetti kootu biloogiin su godha. Taajuu nama jamollaa deebisaa yoo agartani moddeetara. Taajuu takka takka barreessi. Ammumaan galchaa fi akkaawuntii natti himaa. Qoya ammaa si maamee kiyya olaa deebi'u. Takka takka barreessi taajuu jennaan uummanni guutuun takka takka barreessi akka waan waa argachuu deemanii bakka tana. Auzu billah. Takka takka barreessi taajuu jennaan uummanni guutuun takka takka barreessi akka waan waa argachuu deemanii bakka tana. Auzu billah. Okay, mee viidiyoo kee bani brother. Ni dandeessaa? Sagaleen si akkaawuntii kanatti himi amma. Okay, mee viidiyoo kee. Aboo hin bilbilinaa eebirri koo hin kaasaa. Hamza rakkoo hunda sii qaba. Silkii kana kaasi kaasi koo akkaawuntii irratti haa arganiif. Ish maali uummanni kanaa. Hin dawwalinaa eebirri irratti. Maal faayidaa isinii qaba? Dafe akkaawuntii natti himi walisi. Akkaawuntii kanatti himi. 1000. 1000. 1072. Okay, cuba cuba. Koi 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 koi. 1000. 72. 72. 71. Garaarraa kaameeraa ol deebisi dabbaalni kuchiisaati. 71. Musaa jara kodha isaan namaa kana gurgurana miti. Okay, 71 cuba cuba. 52 57. Garaarraa xiqqoo gad siqsi akkanatti garaa keetirraa. Mee qoya haka hanga akkaawuntii fudhannu rakkoon qabu maan godhu. 52 achi booda yee. 52 deeme. Eh. 57 5. Akkana ta'e. Gabbuu akkanatti. Kanuma akkaawuntiin dubbisaa mee asirratti warri sirrii jirtan. Kanuma sirriidha. 1072. Ee kanuma dabbaal. Okay. Maqaan eenyu maqaan abbaa akkaawuntii? Maqaan Taajuu Qamar. Taajuu Qamar. Hayyee jara keenya warra rabbi isin laafise kan dandeessanii qabadhaa asirratti akkaawuntiin kasaa kana warri ebirii illee qabatan jee yaada. Ebirii irra bilbila osoo hin taane waan qabdan achirratti ergaa jennee isin dura keenye asirratti. Dhiifama. Taajuu Qamar Abdurrahman. Taajuu Qamar Abdurrahmaan akkaawuntiidhaan kan isinii bahu warra dandeessan ka biyya keessa jirtanis ka biyya namaa jirtanis ka amma dandeessan ka boru dandeessan yeroo dandeessanitti hundi keessan bira qabadha akkaawuntichaa. Rakkoo gabbinarraa. Wixaa. Gabbi. Okay, akkaawuntii qabatan jee yaadu hundi keessanuu. Akkaawuntii koomenti godhuun dirqamaa miti asumarra qabattanii yoo barbaadan suuraa kaafadhaa irraa. Yoo barbaadan bilbila Maqaan eenyu ta'e dabbaal? Taajuu eenyu jette maqaan? Maqaa ittiin biroo. Taajuu Qamar Abdurrahim Abdurrahman. Maame sii galee. Qabadee jira rakkoon kun kalaas hin galaa. Okay. Taajuu Qamar Abdurrahman akkaawuntii qabattanii. Eebirri kan keessa erga jiraa? Okay. Eebirri sun as keessa jira moo jawaal biraa keessa jira? Kanuma keessa jira, kana keessa jira. Okay. Amma waan eebirri irratti dhufu ni agartaa mi? Maali gubbaarra dhufaa jira. Bilbila Okay. bilbila kan biraatiin Namni seenuu. asitti guutuu ni jiraate? No, dhisi wantaa ni jira isin bira kan eenyu kan mucaa dadar eenyu hafiza dadar ni jira? Haafizeedhaatiin seenuu. Okay. Akkaawuntii hafizee takka takka naa barreessi ayya. Hafizee takka takka naa barreessi. Isirti ma? Oi. Eeyyu argadhee jira hafizee ayya. Hafizee qabi ol seen. Hafizee keetiin fiidoo naa banii jawaala bakka bareedu takka naa kaayif. Yaa kan isaa fuudhi dura rakkoon qabu kottu kanaan fiidoo bani. Kanaan bani. Hafizee saniin bani. Bani sanii yoo na argoo jiraate. Hafizee na argoo jirtaa? Muutirraa fi kaase jee hin dabbaal. Mutii irra jirta biroo mutii irraa fi kaase. Yaa mutii irra jira. Akkas. Amma Okay. dabbaal gootu akkaawuntii Aya, ustaz. isaa wal cinaa kaaye. Akkasii. Akkaawuntii feebirri. Lakkii Hufeezii kanaa fi ati wal cinaa taa'aa jechuu kan itti bal'aa. Okay. Ammaan tana birrii himuu dandeessa. Miseejiin achirra buuti kaan irratti. Arguu ni Birrii fi hundaa dandeenya. uummanni nu rakkise jechuudha. Yes, kanaaf baana lakkunu. Okay, ayya. Okay, thank you. Okay, jara keenya warri akkaawuntiidha. Akkaawuntii kaasee kutaa kee birrii deebisa. Birriin sun maaliif waan amma nama qabaate? Warri akkaawuntiidha warra boruu fi warra beellamaa fa'aadha guddaani. Yaa Birriin garuu amma qaba kallattiidhaan. Jiddumaan dabbaala kiyya innummaan afaan isaatiin rakkoo isarra geesse uummatatti haa himume. Rakkoo maal rakkoon ta'e maal namni beektaa daqiiqa wal jijjiiramaa deema waan taateef. Himi jee rakkoo. Okay, fayyaa ta'e. Haafizee yoo dandeesse xiqqoo bilbila kan kee xiqqoo akkas naa godhi xiqqoo akkas inni guututti mul'atu waan ta'eef yoo dandeesse xiqqoo qomaa ol akka inni mul'atutti akkas naa godhiif okay? Eeywa. Xiqqoo ammallee Jarqii qofa agarsiisi. Yoo bakka. bas. Okay, kanuma dhiisi mee xiqqoo deebisi ammallee gama tokkotti. Yaa akkana dhiisi bakka. Okay, akka dhiisi ayya. Okay, Hamza ebirri keenya kutak ebirri irra wayyaadha waan ta'eef. Birrii reefu san kaaye. Birriin Ayya. otomaatii qaban ammatti amma bira geesse. Otomaatika yaa.